Wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam je darsii kitaaba al-usuul thalaatha waliin oofaa jirra inshaa Allah. قال ابن كثير، قال ابن كثير، ابن كثير نجئ شيخ أجائبادي مفسر تفسير نما فسرودان بيكمو رحمه الله رب رحمة إيسا هاقودو. أكيد شيخ نخون الخالق إسا أوماته ربي جتشون لهذه الأشياء وأن أما دبن خنا هند إسات أوما راجي هو المستحق إسات حق قدتجي للعبادة ittiin gabbaramuu isaatu haqa godhataa je. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gabbartii isaatu haqa godhate jechuudha. Cibaadaa isaatu haqa godhataa jechuu bara. Wa anwaa'ul cibaada, gosti cibaadaa, gosawwan cibaadaa, allatii amara Allaahu, tan Rabbiin itti ajaje, bihaa, isii sanitti ta Rabbiin itti ajaje, mithlul islaami, fakkii ka islaaminaa, wal iimaani, takka iimaanaa, wal ihsaani, takka ihsaanaa faadhaa je. Wa minhu, wahuma Rabbiin itti ajajerraahi, adducaa'u, kadhaan cibaadaarraahi jechu kadhaan, wal khawfu, sodaan, wal rajaa'u, kajeellaan, wattawakkulu, Rabbi irratti irkachuun, wal raghbatu, rahmata Rabbii kajeeluun, wal rahbatu, qixaaxa Rabbii sodaachuun, wal khushuucu, if gaqqabuun, wal khashiyatu, Rabbi sodaachuun, wal inaabatu, gama Rabbii deebi'uun, wal isti'aanatu, gargaarsifatuun, wal isti'aadhatu, maganfatuun, wal istighaafatu, dirmachuu barbaaduun, wal dhabxu, qaluun, wan nadhru, qodhaa godhuun, wa ghayru dhaalika, waan kana malee jiru, min anwaa'il cibaadati, gosawwan cibaadaarraa, gosa ibaadaarraa, allatii amara Allaahu bihaa, tan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti ajaje, kulluhaa lillaahi ta'aalaa, cuftii isiidhaa Rabbii guddaadhaafi subhaanahu wa ta'aalaa. Amma kana hunda keessatti wanni kun hundi kan godhamuufii qabu, kan irratti hirkatamuun qabu, ka kajeelamuun qabu, ka sodaatamuun qabu Rabbiifi jechuudha. Waddaliilu, ragaan, qawluhu ta'aalaa, jecha Rabbii ol taheeti. Wa anna almasaajida lillaah, bakkoonni iddoon itti salaatamu hundi Rabbiifi, bakki masjidaa hundi Rabbiifi. Falaa tadcuu, hin yaaminaa, maca Allaahi, Rabbii wajjin, ahadan, nam tokkollee yaammatinaahi je. Faman sarafa, namni garagalche, minhaa, waan wantoota amma dubbanne kana hunda keeysaa takka namni garagalche, shay'an, waa wahii xiqqoo takka jechuu, lighayri waan Rabbi hin tahiniif, fahuwa, inni san, mushrikun, nama Rabbi sharrake, nama Rabbitti shariika godhe, kaafirun, kaafira, mushrikaa, kaafiraa jee namni san. والدليل، رقان، قوله تعالى، جت ربي الآنا تهيتي. ومن يدعو، نا أين يامته نمني يامته، مع الله، ربي وجين، إلها آخر، جبر ما براه، لا برهان له جي، خرقان قبني خدليلة قبني waan yaammatu sanitti bihi waan yaammatu sanitti kharagaan qabne. فإنما حسابه، qormaanni isaani tahe qofa, gaafiin isaani taate qofa, عند ربه، rabbii isaa biratti rabbumaa isa qorata jechuu bar. إنه sha'niini لا يفلح الكافرون je, kaafirtoonni milkaawanii jechuu bar. La milkaa'uun ka kaafirtoonni, warri qaalii Rabbii didee qaalii Rabbii jalaa achi bahe hin milkaawan jechuu. Wafi lhadiisi hadiisa keeysan ni jira adducaa'u kadhaan mukhul cibaada dhoka ibaadaati jechuu jira jechuu. Wahadha alhadiithu shaazzun hadiisni kun shaazziidha. Wasahiihu hadiisni sahiihni kamtu jira? Adducaa'u huwa alcibaada ducaa'iin kadhaan motummaan siituu cibaadaadha hadiisa ji'uutu jira jechuu. Akkana laal kunoo. Waddaliilu qawluhu ta'aalaa ragaan kanarra jecha Rabbii ol'aanaa taheeti. Waqaala rabbukum Rabbiin keessan ni je'e udcuunii na kadhaa je'e astajib lakum isiniifin qeebala isiniifin awwaadhaa je'e. Inna alladhiina isaannan yastakbiruuna boonanii an cibaadatii kadhaa tiyyarraa cibaadaa tiyyarraa boonan Sayadkhuluuna, ganaadha seenuuf ta'ani, jahannama, ibidda jahannam gana seenuu ta'anii, daakhiriina, ay dhaliiliina, xiqqaatoo haala ta'aniin jechu. Gana jahannam seenuu ta'anii jechu. Kanaaf Rabbi kadhachuun cibaadaadha. Isa waywaachuun cibaadaadha jechu. Waan as olitti dabarsine kana mara gana ragaan aayata Qur'aanaatirraa hundarraahu itti nuuf dhufuu ta'a insha Allah waliin haga dhumaa deemnee haa barannuun isinin jedha. Viidiyoo tana share godhaa, yuutuubii kanaas subscribe godhaa isinin jenna. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.